Yaadama haaraa carraa hojii uumuu fi ogummaa hojiitti kun ogummaa dagaagsuu fi carraa hojii itti fufiinsa qabu uumuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhan hoogganaan biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa Injiinar Eebbaa Garbaa. Biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa gama raawwii kurmaana sadaffaa bara 2016 caasaalee seektara isaa sadarkaan jiranii fi qooda fudhattoota waliin Adaamatti gaggeesse. Waltajjii gama raawwii hojii kurmaana sadaffaa kanarratti hoogganaan biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa Injiinar Eebbaa Garbaa itti gaafatamtoonni waajjiraalee carraa hojii uumuu fi ogummaa godinaalee magaalota kolleejjota mootummaa fi dhuunfaa irratti hirmaataniiru. Hoogganaan biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa Injiinar Eebbaa Garbaa haasawa baniinsaa taasisaniin akka jedhan kaayyoon gama kanaa karoora galmoota badhaadhina mootummaan qabatee hojjechaa jiru milkeessuun qonna dagaagsuu carraa hojii barbaadotaaf uumuu dinagdeen cimuu interpiriinaroota baay'inaan horachuu irratti wabii nyaataa mirkaneessuun hiyyummaa keessaa baasuu alargii jajjabeessuu keessatti qooda keenya bahuu qabna jedhan. Ogummaa dagaagsuu kan barbaadameef galmi inni murteessaan carraa hojii babal'isuuf nama ogummaa turre carraa hojii itti fufiinsa qabu sustainable work job decent job lammiiwwaniif uumaa jirra moo hin jirru hooggansi keenya kolleejjiiwwan mootummaa kolleejjiiwwan dhuunfaa bifa kanaan hojjetaa jiru moo jiranii ilaaluu barbaachisaa jechuudha. Hojimaata keenya gurmaa'insa keenya karoora keenya akkaataatti hojjennu yeroo hojii keenya yoo jijjiiruu baanne galma kana milkeessuu dandeenya. Kana malees kolleejjonni mootummaa fi dhuunfaas misooma teknooloojii ceesisuun misooma humna namaa ogummaan jabeessuuf leenjii sadarkaa hundatti kennaa jiru gara bu'aa qabatamaa jijjiiruun xiyyeeffannee baay'ina ariitii qulqullinaa fi qindoominaa yoo hojjenne biyya badhaate uumuun fagoo akka hin taanes himan. Hooggansiif ogeessi biiroo irra jirus waajjira irra jirus godina magaalaa kolleejjonni keenyas kan mootummaas kan dhuunfaas deebisuu kan qabnu interpreneura meeqa akka magaalaatti akka aanaatti akka godina keenyaatti horannee interpreneura horachuuf iyyuu karoora qabnaa karoorri mootummaan qabatee deemaa jiru kun nu biratti galma gahaa waan ta'eef sektara kanaan galma gahaa waan ta'eef interpreneura horachuudhaaf karoorri keenya maali raawwiin keenya maali akkamiin hoogganaa jira interpreneura baay'inaan yoo horanne carraa hojii baay'inaan uumuu waan dandeenyuuf isa moo milkeessuuf ogeessota ogummaa qaban leenjii gaggabaabaa baanuus ta'u leenjii baay'inaan leenjisuu waan qabnuuf interpreneura horachuu jechuun diinagdee guddisuudha. Interpreneura horachuu jechuun carraa hojii bal'inaan uumuudha. Ogummaa dagaagsuudha. Wal qabata walitti hidhata jennee akkasitti beeknee hoogganuun barbaachisaadha. Gamaggamni keenya kanaan walitti hidhata. Barreeffama leenjii hubannoo cimsuu kenname keessatti hojimaata dijitaalaa siistamoota adda addaa misoomeetiin rakkoolee kanaan dura namni tokko iddoo garagaraatti galmaa'uun qormaata guddaa ta'e siistamni ELMIS kun gabaasa sobaa kan hambisuu tajaajila haqa qabeessa kan lammiilee hunda walqixa hirmaachisu waan ta'eef hojiirra oolchuun akka barbaachisus ibsameera. Hirmaattonni gamagamichaa tokkos raadiyoo EBS'f yaada kennaniin akka jedhanitti gamagamni kurmaana sadaffaa gaggeeffame kanarraa ciminoota jiran babal'isuu muuxannoo walirraa fudhachaa deemuun hanqinoota kanneen akka teknooloojii haala barbaadamuun ceesisuu dhabuu indastiriiota fi interpiriinaroota bal'inaan horachuun guddina diinagdee biyyaa utubuu keessatti bu'aa guddaa akka qabu hubachuun irratti hojjechuu akka barbaachisu ibsaniiru. Teeknikaaf ogummaan kaayyoon guddichisaa maali? Hojii dhabiyyee biyyattii keenya keessa jiran hir'isuudha waan ta'eef kana keessa immoo teeknooloojiin shoora guddaa shoora olaanaa taphata waan ta'eef achirratti barattoonni keenya waa kalaqanii waa dubbisanii waa 100% koppii godhanii hojjetaniitu jijjiiramaaf wanna biyya tanaaf yaadu biyya tanaaf bu'aa gaarii buusu akka hojjetaniif kan teeknooloojiin hojjetamaa ture kanaan durasi. Biyyi takka guddatte kan jedhamu yoo siistama adda addaatti fayyadamteedha. Yoo siistamaan deeggaramteedha. Hojii bittinnaa'ee argamu bakka tokkotti walitti sassaabee fida waan ta'eef siistamni kun itti fayyadama siistama kanaa. Siistama kana keessatti akkamitti dhaloonni yookiin biyyiti yookiin naannoleen jiran akkamitti akka itti fayyadamuu qaban kan jiru irratti xiqqoo orienteeshina guddaa waan nu kennaniif jajjabeeffamuu qaba. Hanqinooti jiran kana yeroo itti aanu keessatti ji'oota muraasa amma dhufan kana keessatti hojiin kun akka hanqinaatti waan asitti ilaalle kana irratti hojjennee dargaggoota kana gara dinagdeetti finnee akka of ijaaranii jireenya gaarii jiraachuu danda'an
gochuun hin danda'ama. Hoogganaan biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa Injiinar Eebbaa Garbaa kallattii hojii kennaniin akka jedhanitti intarpiraayizoota qabnu waan oomishan jajjabeessuun deeggarsaa fi hordofii taasisuun rakkoo qaban hiikaa deemuun hojii maata teknoolojii deeggaramuu irratti hanqinni jiraachuu ibsuun dhimma industirii godoo irratti kurmaana afuraffaa keessatti bu'a qabeessa ta'anii argamuu qabu jedhan. Galmoota mootummaan hojii dhabdummaa hir'isuuf qabatee hojjechaa jiru kana hooggansi gaggeessaan ogeessi fakkeenya ta'ee qindoominaan hojjechuun hanqinoota qabnu fooyyeffachaa deemuuf gamaggamni gaggeeffamu kun murteessaa ta'uu Injiinar Eebbaan himan. Walitti dhuftanii hojjechuun kan barbaadu. Humna biyyattuu cimsaa deeggiraati carraa hojii bal'inaan uumaa ogummaa dagaagsaa misooma intarpiraayizii babal'isaa intarpiraayizoota horadhaa teknooloojii misoomsaa karaa kallattiin kennee isa kanarratti baay'inaan hojjechuu ariitiin hojjechuu gototamuu goggooguu dalga yaaduu keessaa baanee qajeelummaadhaan flexible taanee waliigallee walitti qindoomnee guddina biyyaatiif misooma biyyaatiif carraa hojii uumuuf galmoota amma jennee milkeessuuf walumaa gala qulqullinaan immoo hojjechuu baay'inaa fi ariitiin hojjennu gaafa jennu qulqullina kompromaayiz goonaa jechuu mitii jennee waliigallee xiyyeeffannoo addaan kurmaana afuraffaa keessa hojii hojjennu tokko dhimma industirii godoo karaa ammayyaa'ee fi karaa fooyyee qabu sheediin kennamee fi deeggarsa ogummaa teknooloojii faayinaansii godhamee fi jarri kun akka hojii isaanii babal'isan oomishaa fi oomishtummaa keessatti gahee taphatu gochuu qabna jechuudha.